Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi obboleeyyan kiyya qaqqaalii bakka jirtanitti nagayaa fi rahmanni rabbii isinirratti haa jiraatu. Isin jecha arraan tana keessatti seenaa gabaabduu bareedduu nama kofalchiiftu nama hawwisiiftu takkaan isin barsiisuu barbaada. Seenaan sunis waa'ee maaliiti jennaan sheeyxaanaati. Gaaf takka sheeyxaanni waltajjii yaameet waltajjii irratti gorsee gorsee gorsa kanneef. Hogguu kana ni deeman guyyaa biraa hogguudhaanii fi waltajjii biraatiif walitti deebi'an ni gaafatan alaabticha isaanii kana. Sa'ati jeniin hogguudhaanii fi gaafii sirra qabna hogguudhaanii fi namni beekaan tokko du'e waltajjii waliin nu yaamtee gammaddee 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 dachii sossoobtaa. Hogguudhaanii fi wallaalaan kumni takka du'e kumni dhibbi takka waan fi du'e qeesh hin jettu maalii jedhin gaafii tun gaafii nutti taate. Hogguu kana maal jee duba mee kottaa jee wayin si gaafadhaa siin ergaa ajajaan an siin jiru kana godhi deebiin ta'e harmuma keessa si deebitii jeen. Amma gusani maali jeen deemi killee wali qabi jeen killee ni fide. Hogguu kana hogguudhaanii fi imaamni khutbaa godhee masjiidaa salaata salaachise. Jummaarraa bahe deemi dhaqi ol ka'i sheekha gaafiin gaafadha jii gaafii gaafadhuu jeen. Gaafiin ati isa gaafattu. Rabbiin torban samii fi dachiitii fi waan isaan keessa jiru kullii wali qabee qillee tana keessatti galchuu irratti ni danda'a jii gaafii tana gaafadhu jeen. Amma deemee kaaguu salaata irraa bahan gaafate. Haay. Wamaa dhaalika cala Allaahi bicaziiz jedha kasheetichi deebise. Kun rabbi irra jabaa miti. Kuni waan lallaaftuudha rabbiin ni godha jeeni beekte. Inna Allaha calaa kulli shay'in qadiir. Rabbiin humayyuu irrattuu danda'a. Waan kalee keessa jiru arra keessa kan hin jirre akka waan kalee keessatti hin jirre arra keessa godhuu irra danda'aadha jeen qaama. Himeef qaama. Adda baaseef. Ahaa jeen. Haaya deemi jeen ammas. Killee taan tana fuudhi nama caabidee tokko kanuma rabbi gabbaru. Kan waa'ee amantii tanaa sirriitti hin beekne inni rabbi ni gabbara caabideedha. Garuu waa'ee amantii sirriitti hin beeku. Nama kana gaafadhu jeen. Rabbiin torban samii fi dachiidhaatii fi gaarran kana guutuu waan isaan keessa jiru kulli qillee tana keessa galchuu irratti dandeeyaadha hijii gaafadhu jeen. Haguudhaan fi dhaqee gaafate. Maal deebiseef ni beektaa? Rabbiin ni danda'a naan. Awwa kee waan kana ati aqliin sin daleetu jeen. Mataan sin yaadu. Maal taate gaafii kana akkamiin nama gaafatte? Tiyyi harkatti facaase beekte. Haa? Addaa baafattee jeen duba. Ee addaa baafadhee jeen. Kanaaf xiyyeeffannaan sheexaanaa guddoon eenyu ni beektaa? Eenyu akka ta'e ni beektaa? Nama waa beeku ulama. Xiyyeeffannaan guddaan namni sheexaanni halkanii guyyaa jala xiyyeeffatu ulama. Kanaafuu ulamaan hin rafu ulamaan waardiyyaadha akkuma jedhan saan gaaf tokko seenaa takkaatu jira. Namicha tokkotu salaata seenee salaatu jira. Odoonii fi salaatu jiru sheexaanni itti dhufe. Maal godhuudhaa dhufe ni beektaa? Salaata irra balleessuudhaaf irra laaquudhaaf dhufe. Hogguudhaanii fi dhufu sheeticha tokko keessa cinaa rafu arge. Rifatee aaree garagale bakka gaddee. Maaliif jennaan inni silaa salaataan irra balleessaaf deema. Garuu ammoo sheekaa bira jira. Salaata sun yoon ani irra balleesse hirriiba san keessaa dammaqee salaata san sirreessaa fi jechuudhaa fi tuffii yookaan kibirii ni beekan. Kanaaf jecha aaree ka'ee gadhiisa. Nawmul caalimi khayrun min cibaadatil jaahilii jenna. Hirriiba olamaatiitu ibaadaa wallaalaan godhan irra caala. Kanaaf maamaa tiyya, baabaa kiyya, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya howwaa baradhu. Quraana rabbii baradhu. Diinii rabbii baradhu. Addaan baafadhu waan si dhibee waan cillimsu teessan adda baafadhu. Beekumsi ifaadha. Wallaalli dukkana. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.